Kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya guyyaa kaleessa barreeffama obbo Jawaar Mohaammed dheeraa inni gallakkisee simbiraan geetan ture. Guyyaa irraan kanaatillee umrii sirna abbaa irreetii fi sadarkaa Abiy irra gaheetiin jiru jechuudhaan barreeffama dheeraa gallakkisee qaba. Barreeffama kana gurra isin buusuudhaaf hin dhufe turtiin waliin taayisaa waliifis daddabarsuun dagatinaas ni jenna. Boqonnaalee umrii sirna abbaa irreetii fi sadarkaa Abiy irra gaheetiin jiru kan jedhu obbo Jawaar Mohaammed mata duree godhee barreeffama isaa kan itti fufee barreeffama dabre keessatti adeemsa aangoo qabachuu irraa kaasee hanga aangorraa kufuu sirna abbaa irreetu qo'atan ture. Adeemsa kana boqonnaalee gurguddoo shanitti qoonnee ilaaluu dandeenya. Isaan illeen aangoo qabachuu, jabeeffachuu, tikfachuu, tortoruu fi kufuudha. Barruu kana keessatti boqonnaalee shanan kana takka takkaan ilaaluun iddoo sirni Abiy irra gahe xiinxallaa kan jedhu obbo Jawaar Mohaammed tokkoffaa irratti aangoo qabachuu yookaan ascendance. Sirni tokko sababa fincila uummataa qabsoo hidhannoo riphee loltootaa fonqolcha mootummaa humna waraanaa takkaahuu weerara biyya biraatiin aangorraa kufuu danda'a. Bakka isaa humni biraa aangootti baham. Humni haaraan taayitaatti ol bahe kun aangoo qabate irra turuudhaaf uummata biratti fudhatama yookaan legitimesii argachuudha qaba. Kanaaf yeroo hedduu sirni jalqaba kufeerra wayyaa akka ta'etti of dhiyeessa. Nageenya waaraa, misooma saffisaa, tokkummaa cimaa, bilisummaa dhugaa akka fidullee waadaa gala. Tarkaanfilee waadaan kun dhugaa ta'uu akeekanillee ni fudhata. Fakkeenyaaf hidhamtoota siyaasaa gadi lakkisuu, miidiyaalee fi sochii mormitootaa walaba gochuudhaan dirree siyaasaa bal'isuu danda'a. Boqonnaa kanatti namootaa fi murnoota isaan dorgoman sossobuu fi ofitti qabuu yookaan kubteeteeshin fayyadamuudhaan mormii ganamumaan itti dhalachuu malu hir'isuudhaaf yaala. Tarkaanfilee kanaa fi miira gammachuu jijjiiramne fide irraa kan ka'e uummata irra jireessa biratti deeggarsa guddaa horata. Garuu yeroo mirqaana jijjiiramaa yookaan haniimuun dhumaa akkuma deemuun filannoo lama keessaa tokko fudhachuudhaan dirqama akka waadaa galeetii fi uummanni abda'utti biyyattii gara sirna dimokiraasii ce'isuu yookaan sirna abbaa irree haaraa ijaaruudha. Filannoon lamaanuu aangoo sirna sanaa tursiisuudhaaf balaas carraas qabaachuudha malu. Gara dimokiraasii yoo ce'ise filannoon aangoo dhabuu yookaan aangoon sun daangeffama seeraa yookaan limitation to power itti uumamuudha mala. Yeroo hedduu murnoonni aangoo qabatan balaa filannoodhaan aangoo dhabuu yookaan ammoo sirna dimokiraasii keessatti aangoon jalaa hiramuu fi daangeffamni itti tolfamuu san mudachuurra sirna abbaa irree ijaaruudhaaf yaaluudha filatu. Kanaafuu daandii filannaa lammaffaa kan sirna abbaa irree haaraa ijaaruu fudhata. 2. Aangoo jabeeffachuu yookaan consolidation. Boqonnaan kun kan murni abbaa irree haaraa ijaaruudhaaf murteeffate tokko namootaa fi murnoota isaa wal dorgoman yookaan qeeqan cabsuudhaan olaantummaa itti mirkaneeffatudha. Olaantummaa akkasii gonfachuudhaaf immoo dirree siyaasaa yeroo jijjiiramaa bal'ate deebisanii dhiphisuu, mormitoota sochii eegalan dadhabsiisanii yookaan dhabamsiisanii hojiin ala taasisuu gaafata. Tarkaanfiin akkasii mormitootaa fi uummata biraa mormii fi fincila kaasuu waan maluuf humnaan cabsuudha fe'isa. Fincila sanarra aanuudhaaf gama sadiin olaantummaa humnaa qabaachuudha fe'isa. Waraana, diinagdee fi siyaasaadha. Jechuunilleen namni yookaan murni aangoo qabate abbaa irree haaraa uumuu yaalu sun waraanaa fi qaamolee nageenya biyyattiidhaa guutumaan dhuunfachuudhaan mormitoota yookaan finciltoota haleelee harka kennachiisuu yookaan dhabamsiisuu isa dandeessu qabaachuudha qaba. Tarkaanfii hacuuccaa kanaan milkaa'uudhaaf immoo ilaalchi fi seenessi abbaan irreedhaa sun tarkaanfachiisuun kan mormitoota isaa caalaa hawaasa biyyattii wayyabaa hawwachuu danda'uudha qaba. Akkasumallee diinagdee deeggartoota ittiin bitachuu fi humna waraanaan olaantummaa argachuu dandeessuuf kafaluu qabaachuudha qaba. Kanaaf ammoo diinagdeen biyyaa wayita sanatti guddachaa kan jiru ta'uu qofa osoo hin taane harka murna aangoo qabateen to'atamuudhas qaba. Murni aangoo qabate sun gama waraanaa, diinagdeetii fi siyaasaatiin olaantummaa gonfatee warra isaan dorgoman guutummaan guututti dadhabsiisuudhaan dhabamsiisuun olaantummaa ofii jalatti biyyattii tasgabbeessuu yoo danda'e aangoo cimsate jedhama. Yoo yaaliin sun jalaa gufate ammoo boqonnaa sadaffaatti osoo hin ce'in takka aangorraa fonqolfama yookaan biyyattiitu gaaga'ama siyaasaatii fi wal waraansa dheerateef saaxilama. 3. Aangoo tikfachuu yookaan preservation. Sirni abbaa irree tokko mormitoota taayitaa isaaf yaaddessan mara dhabamsiisee aangoo gaafa cimsateen booda boqonnaan itti aanu olaantummaan sun akka jalaa hin sharafamne tikfachuudha. Kanaaf immoo ilaalchii fi sochiin murna aangorra jirurraa adda ta'ee fi aangoo san xiqqoomallee tuquu danda'u akka hin biqille taasisuudha fe'isa. Dhaabbileen mootummaa amantii fi hawaasaa cufti olola gaarummaatii fi jabina abbaa irreessanii leellisuudhaan
baratan akka barsiisanii fi tamsaasan godhamam. Qaamolee basaasaatii fi waraanaa daran cimsuudhaan sochiin mormii xinnoonis akka hin jiraanne adamsuu fi qichuudhaan kutuu irratti fuulleffatama. Bakka marattuu namni yookaan murni abbaa irree ta'e sun ni faarfama, ni sodaatamam. Waaqa gaditti heeraa fi seera fedhii fi hawwii murnaatii fi nama aangurra jiruutiin biyya ooltee bulti. Afur tortoruu yookaan dikee. Sirni abbaa irree tokko aangoo guututti dhuunfatee balaa irraa tikfachuu danda'us adeemsa keessa tortoruudha eegalam. Yeroon sirni tokko boqonnaa aangoo tikfachuutii gara tortoruutti cehuuf fudhatu kan biyya tokkooti kan biraatti gargara ta'uudha malam. Sababoonni garaagarummaa kanaallee saffisa guddina diinagdeetii fi madda guddina sanii yookaan deeggarsa biyya alaa bilchinaa fi gahumsa nama yookaan murna abbaa irree sana hoogganuu haalaa fi bifa sabboonummaa ummata keessa jiruu fi kanneen kana fakkaatanidha. Sadarkaa aanja'uu yookaan advaanteej sababoota tarreeffaman kanaa irratti hundaa'uudhaan yeroo turmaataatiin wal caalaa sirnoonni abbootii irreedhaa gara boqonnaa tortoruutti seenuun hin hafu. Sirni abbaa irree aangoo cimsatee boqonnaa tikfachuutti seene tokko dhiibbaan humnaa waan irra hin jirreef of dagachuudha eegalam. Abbaan irreedhaa sun milkaa'ina irra gahee fi oola deeggartoota isaatiin ol akka waan dandeettii fi kennaa addaa yookaan suppernaashinaal ta'e tokkotti of ilaaluudha jalqabam. Qondaalonni marsanii jiranilleen namicha faaruudhaan macheessanii faayidaa ofii tikfachuu malee rakkoo fi hanqina biyyattii keessaa itti himuu dhiisuudhaatu aadeeffamam. Wal dorgommiin qondaalota gidduutti godhamu hojiidhaan osoo hin taane abbaa irreedhaa san faaruudhaan qarxam godhuu irratti xiyyeeffatamam. Kuni ammoo abbaan irreedhaa nageenya bulchiinsaa fi diinagdee biyyattii ilaalchisee odeeffannoo qabatamaa argachuun tarkaanfilee sirreeffamaa akka hin fudhanne isa sakaalam. Tarkaanfii sirreeffamaa odeeffannoo qabatamaa irratti hundaa'ee fudhachuu dadhabuun dhawaataan malaammaltummaa babal'isaa keessoo sirnaatti murnoota biqilchaa komii ummataa hammeessaati deema. Namoonni fi murnoonni sirnicha keessa jiran akka duraa dantaa paartii biyya bulchuuf cinqamuu dhiisuudhaan faayidaa ofii dursuutti seenu yookaan privatization of rent. Kuni ammoo namoota gidduutti wal dorgommii fi qoccolliin akka hammaatu taasisuudhaan naamusni akka caccabuu, iccitiin keessoo akka miliquu fi kanneen kana fakkaataniif karaa saaqam. Haalli kun hammaataa yoo deemu tajaajilli bulchiinsaa baraxaayuu fi hojiin bulchiinsaa bacancaruudha dhalam. Hojiin bulchiinsa mootummaadhaa tarsimoo fi karooraan gaggeessuu dadhabaa yoo deemu guddinni diinagdee qancaraatti dhufa. Malaammaltummaan dhuunfaa aadeffamuun sadarkaan jireenyaa warra abbaa irree sanitti maxxananii jiranii fi lammiilee idilee jidduu jiru daran bal'isa. Durummaa warra aangotti maxxanee fi hiyyummaan lammiilee idilee babal'achaa deemuun komii ummataa yoo jabeessu iccitiin sirnichaa saaxilamuu fi bacancaruun eegumsa nageenyaa yookaan sikuritii ammoo ummanni suuta sodaa sirnicha kanaa jalaa bahee akka adeemu godham. Kuni ammoo mormitoonni riphan biyya ari'aman yookaan kan haaraa uumaman mataa ol qabachuudhaan qabsoo akka finiinsaniif carraa kennaafi. Caasaan nageenyaatii fi bulchiinsaa malaammaltummaadhaan cuubamee waan laaffatuuf mormii isaanitti ka'uu malu kana dursee qichuu kutuu hin danda'u. Mormii warra isaanitti mormii eegalee kana ammoo ukkaamsuudhaaf tarkaanfii humna guddaatiin rifachiisee sodaa kaleessaa deebisuudha yaalam. Faallaa kanaa tarkaanfiin humnaa odeeffannoo qabatamaa irratti hin doofnee fi tarsimoodhaan hin masakamne mormii biyya keessaatii fi dhiibbaa dippiloomaasii jabeessa. Adaduma haalonni kun hammaachaa deemaniin sirnichi sadarkaa baraaramuu hin dandeenye irra gaham. Sirni abbaa irree boqonnaa tortoruu irra gahe akkuma birbirsa horoquu eegaleeti. Gaafa tokko bubbee wahii lafaan dhahuun ishiidhaa waanuma hin oolle. Shanaffaa kufuu yookaan kollaabs. Sirni abbaa irreedhaa tokko gaafuma mallattooleen tortoruu dura mul'atuu eegalan san of haaromsuudhaan rakkoolee diinagdee siyaasaatii fi nageenyaa bibbiqilaatiin jiran qichutti furuu dadhabnaan saffisaan laaffachaa fi laamshaati deemam. Laamsha'uun kun ammoo fincila ummataa yookiin sochii riphee loltootaa jajjabeessuudhaan kufaatidha saffisiisam. Sirni sadarkaa kanarra gahee fincila ummataa fi lolli riphee loltootaa dafee kuffisuu osoo hanqateeyyuu waraanuma sirnichaatiin fonqolfamutti deemam. Sirni tokko erga boqonnaa kanarra gahee booda hammam akka turu kan murteessu tarsimoo fi tarkaanfii mormitootaati. Sirna Abiyyi Ahmad boqonnaa kamirra jira jechuun gaafii gaafataa yaada isaa kan itti fufu obbo Jawaar Mohammad boqonnaalee shanan armaan olii irraa ka'uudhaan haala sirni bulchiinsa Abiyyi Ahmad keessa dabre yoo madaallee maalirra gahe laata jechuun gaafii isaa itti fufaa mee tokko tokkoon haa ilaalluu jedham. Abiyyi akkuma aangoo qabateen boqonnaa duraa akkuma asii olitti ibsametti deemse bilisummaa dimokiraasii fi tokkummaa waadaa dagaleem. Hidhamtoota siyaasaa hiikuun oggura miidiyaalee kaasuu fi dhaabbilee siyaasaa baqatan biyyatti galchuudhaan dirree siyaasaatti bal'ise. Kanaan illee deeggarsa guddaa argate.
ummata bal'aa sirna duraatiin hiraareetiin ture mirqaana keessa galchuudhaan of cinaa hiriirse. Boqonnaa lammataa kana aangoo jabeeffachuudhaa kana keessatti garuu gufuun isa mudate. Akkuma asii olitti ibsame boqonnaa lammataa keessatti karaa lamaan aangoo cimsachuun danda'ama. Biyya gara dimokiraasiitti ce'isuudhaan hayyama ummataatiin aangoo dhugeeffachuu yookiin sirna abbaa irree haaraa ijaaruudhaan mormitoota dhabamsiisanii olaantummaa gonfachuudha. Abiyyi karaa lammataa filachuun sirna abbaa irree haaraa ijaarrachuudha yaale. Kun garuu hawwii abbaa irrummaa isaatiin carraa biyyaas gaaga'ama hamaadhaaf saaxile. Akkuma asii olitti ibsame sirna abbaa irree haaraa ijaaruudhaaf olaantummaa waraanaa, diinagdee fi siyaasaa horachuun barbaachisaadha. Murni sun humna waraanaa jabaa, deeggarsa ummataa wayyabaatii fi to'annoo diinagdee cimaa qabaachuu baannaan yaaliidhaan mormitoota ukkaamsuu fi dhabamsiisuun olaantummaa gonfachuudhaaf taasisuu hin milkaayu. Olaantummaa humnaa mirkaneeffachuu dhabuun mormii fi fincila isa mudatu saffisaan cabsuu waan hin dandeenyeef sirnichaa fi biyyattii gara wal waraansaatti seensa. Yeroo kana hawwii fi karoorri sirna abbaa irree yookaan awutoriteeriyaan ruul haaraya kan olaantummaan nama yookaan murna tokko itti mirkanaa'uu ijaaruudhaaf taasifame gufachuun sirni bacancarayaan yookaan anokrasii akka uumamu taasisa. Amaloota sirna anokrasii keessaa ijoon wal waraansi yeroo dheeraa jiraachuu, mootummaan kutaalee biyyaa hunda to'achuu dadhabuu, jeequmsi qaamota mootummaatii fi mootummaa alaan taasifamu babal'achuu fa'a of keessaa qaba. Kan Abiyyi mudatilleen kanuma. Murni aangoo qabee tokko sirna abbaa irree ijaarutti milkaa'uudhaaf humna waraanaan olaantummaa gonfachuu qaba jenneeti jirra. Kanaaf ammoo takka gaafuma aangutti bahu waraana dursee ijaarrate qabaatee waraana biyyattiin dura qabdu san bakka buusudha qaba. Kuni ammoo kan ta'u yoo murni sun qabsoo hidhannootiin aangutti dhufeedha. Carraan lammataa humna waraanaatii fi tika biyyattiin durumaan qabdu saffisaan to'achuu akka amanamaa murna aangoo qabateef ta'uu gochuudha barbaachisa. Kun yeroo hedduu kan ta'u yoo waraanni biyyattii fonqolcha mootummaatiin aangoo qabateedha. Akkuma beekamu yeroo Abiyyi aangoo qabatetti humni waraanaatii fi tikaa kan biyyattiin qabdu kan ijaarameetii fi amanamummaan isaa murna san dura aangoo harkaa qabuuti ture. Gama diinagdeetiin illee yoo kan ilaallu ta'e qabeenya guddaan biyyattiin haala murni haaraan aangoo qabate to'achuu danda'uun ala ture. Gara siyaasaatiin illee yeroon sun kan biyyattiin sabboonummaadhaan waliin dorgoman hedduudhaan guutamee turedha. Dabalataan hawaasni murni abbaa irreedhaa keessaa bahee aadaa bulchiinsa abbaa irree tumsuudhaaf tolu hin qabu. Abiyyi haalota abbaa irree haaraa uumuu hin dandeessifne kana keessatti yaalii taasise. Bu'aa yaalii saniitilleen Abiyyii fi murni isaa humna abbaa irree haaraa ijaaruudhaaf dandeessu akka hin horanne danqe. Dirree siyaasaa dhiphisuun olaantummaa gonfachuudhaaf yennaa tarkaanfii eegalu fincila ummataatu isa mudate. Fincila san cabsuudhaaf yaaluun riphee loltoonni dura turan akka jabaatan haaraanis akka dhalatan karaa saaqe. Mootummaan fincila qawwee kana injifachuu dadhabuun Abiyyi olaantummaa humnaa gonfachuu hanqise. Akka hawwe sirna abbaa irree ijaaruu hanqatee biyyattii sirna bacancaraatti yookaan anokrasiitti geesse. Yaaliin murni aangoo qabee tokko sirna abbaa irree haaraa ijaaruudhaan aangoo cimsuudhaaf godhu sababa olaantummaa humnaa gonfachuu dadhabuutiin gaafa fashale boqonnaa sadaffaa aangoo tikfachuutti ce'uu hin danda'u. Akkuma armaan olitti jedhame boqonnaan sadaffaa kan abbaan irree sun olaantummaa humnaa gonfachuun namoota isaan morman mara mo'atee siree tolfatee irra taa'uudha. Olaantummaa humnaa gonfachuun mormitoota dhabamsiisanii biyya tasgabbeessanii to'achuu yoo hin danda'amne boqonnaa sadaffaatti ce'uudhaaf carraan hin jiraatu. Qabsoo aangoo cimsachuudhaaf taasifamu keessatti humna waan qisaasuuf osoo gara boqonnaa aangoo tolfatetti tikfachuutti hin ce'in sirnichi laamsha'uu eegala. Kana jechuun yaaliin boqonnaa lammaffaa waan fashaleef boqonnaa sadaffaatti ce'uudhaaf osoo hin milkaa'in irraa utaalee boqonnaa afuritti yookaan torturuutti seena. Abiyyi Ahmad illee kanumaatu isa mudate. Sirna abbaa irree haaraa ijaarachuun aangoo cimsachuudhaaf yeroo inni yaalu fincilaatutti ka'e. Olaantummaa humnaan finciltoota kana cabsuudhaaf isa dandeessu waa hin horatiniif biyyattiin wal waraansaa fi seer dhabummaa yookaan breakdown of law and order keessa galte. Kanaafuu Abiyyi Ahmad bara 2019 irraa kaasee qabsoo olaantummaa humnaa horachuun mormitoota dhabamsiisee aangoo cimsachuu keessa turus injifannoodhaan goolabee sirna abbaa irree tasgabbaa ijaarachuu hanqachuun sirna bacancaraa keessa seene. Yaaliin baroota hamma kanaa kun humna diinagdee, waraanaa, dippiloomaasii fi siyaasaa hedduu waan miidheef
osoo boqonnaa sadaffaatti hin ce'in kan afraffaatti yookaan tortoruu sanitti akka dabru isa dirqeem. Amaloonni boqonnaa afraffaadhaa kufaatii diinagdee laamsha'uu qaamota nageenyaatii fi fudhatama dhabuu seenessa siyaasaa gama dippiloomaasiitiin moggaafamuu fi kanneen kana fakkaatan dabalatam. Kana argaa jirramoo akkami jechuun gaafii gaafataa obbo Jawaar Mohaammed maaltu itti aana jechuun yaadasaa itti fufam. Abbootiin irree hanga daqiiqaa dhumaatti abdii aangoo turuu hin dhiisanii qondaalota jijjiiruudhaan waan sirna haaromsan fakkeessuun mormitoota bitachuudhaan deeggarsa babal'ifachuu yaaluu fi waan aangoo keenya irra nu tursiisa jedhanii yaadan garagaraa yaaluu ittuma fufum. Dadhabina keessoo dhoksuu fi qalbii uummataa sirnicharraa kaasuuf biyyoota alaa waliin atakaaruu uumuun illeen tooftaalee sirnoonni tortoran lubbuu itti dheereffachuudhaaf fayyadaman keessaayi. Garuu tooftaaleen kunniin kiniinii yeroo gabaabaadhaaf umrii dheerisu ta'uudhaan yoo isaan fayyadan malee wal aananii fayyisuu hin danda'ani. Inumaatuu dhibee tortoruudhaasan daran hammeessaa deemuudha malu. Fakkeenyaaf boqonnaa afraffaa kanatti qondaalota duraa yaasanii haaraan bakka buusuudhaan waraabessa quufe baasanii kan beelee fiduudha. Warri ari'amelee calloo kaleessa saaman qabatanii abbaa irriisa irratti haaloo bahutti bobba'uudha malu. Warri haaraa aangootti muudame immoo caasaa warra dura tureetiin sakaalamuudhaan hojii bu'aa buusuu akka hin raawwanne danqamu. Warri haaraan gariin ammoo sirnichatti aduun dhiyaa akka jirtu waan beekaniif saffisaan qooda isaanii malus haamutti bobba'uudhaan komii uummataa hammeessu. Biyya alaa waliin atakaaruu seenulleen yeroodhaaf qalbii uummataa ofirraa maqsuudhaaf fayyadullee humna laamshee lolatti seenuun injifannoo mirkaneessuu waan hin danda'amneef kufaatiidha saffisiisa. Walumaa galatti yaaliin Abiyyi sirna abbaa irree haaraa ijaaruudhaan aangoo cimsachuudhaaf taasisee milkaa'uu dhabuun boqonnaa aangoo tikfachuu osoo hin gahin boqonnaa tortoruu sirnichaatti isa ceeseetiin jira. Kana booda carraan bayyanatee boqonnaa aangoo cimsachuu fi tikfachuutti isa deebisuu dandeessuu hin jiru. Hamma fedhellee yaaluu olaantummaa horachuu hin danda'u. Leecalloon siyaasaa diinagdeetii fi waraana isaa guyyarraa saffisaan haphataati deemaatiin jira. Kan warra isaan mormanii ammoo guddachaati jira. Tooftaalee adda addaa fayyadamuudhaan boqonnaa shanaffaa hanqisuudhaaf wittifachuudha malu. Tooftaalee kanaan yeroodhaaf osoo milkaa'eeyyuu boqonnaa afraffaa keessa tura malee duuba deebi'uudhaan aangoo cimsachuu fi tikfachuu haalli isa dandeessu hin jiru. Garuu ammoo adatuma boqonnaan afraffaadhaa kun dheerateen tortorri sirnichaa hammaachuudhaan gatii ummataatii fi biyya kafalu hammeessaati deema. Boqonnaa afraffaa amma keessa jirru kanatti Itoophiyaan biyya kufte failed state taateetiin jirti. Boqonnaan kun dheerachuun immoo biyyattii gara guutumaan guututti diigamuudhaa yookaan total collapse geessudha mala. Kanaafuu boqonnaa afraffaa kana gabaabsuudhaan ummataa fi biyya teenya baraaruun akeeka qabsoo amma taasisaa jirruuti jechuun obbo Jawaar Mohaammed barreeffama dhimma kana irratti xiinxala bal'aa godhee guyyaarraan kanaa gadhiisee goolaba kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya barreeffama obbo Jawaar Mohaammed guyyaarraan kanaa gadlakkise kana irraa waan baay'ee dhageessa yookaan hubattan jenneeti abdannaa hedduu galatoomaa isiniin jenna nagaan nuuf tura.